Yammugugin balarastu sofenadde serigako urigakoi yammunarra koyadu yamichuko Enggak sumber baru dah sekitar malam dah berbadi. Mata ti? Mati aku masa nenggat dah sinjere jette. Buya frutuna bilbilin turte. Kamu makanan aja gette. Nama sumber baru sinjere doti. Apa tu tisi di sesuki? Malku cira bodi tim tiadam sitar. Formata apa? Dua jalan lagi nyamu makan nada be. Kamu makan ture. Jecha tokko nama kana narraa fagaatte. Akkasuma ta'uusaadha. Utuman sidii deeme yoo amma kana garaa jabaatte jedhe gaaf tokko yaadeen beeku. Utunaan bilbiliin halkanaaf immoo baay'een gadde. Kan humna dhabsiise abiddi jaalalaanuu gidduudhaaf hunninaa jiru kan bishaanitti naqe obboleessa keedha lammataan immoo simataa keedha. Waan tokko sitti immoo nama lubbuusaa balleessuudhaaf tattaafate nan jaalladha jedhe yoomiyyuu yaadu sababni isaa. Akkuma lubbuu isaa mararsiifan kan koos naaf hin mararsiifatu. Darbee immoo kan ijoollee kootis naaf hin mararsiifatu. Nama akkasirraa akkamittiin abdii qabaattati? Utus ta'e maal goota? Doon jaalladhiin kana murteesse filannoo dhabeen nama na hubatu dhabeen isiin hin jenne amma muusa darbe maaliif na yaadachiisa? Ani siif jedhee sammuun na darbuu qaba. Natti siif jedhee sammuun na darbuu qabaadha. Tasgabbaa'e. Maal si gargaaru amma? Yeroo kamiyyuu fedha kee eeguudhaaf an qophaa'aadha. Rakkoon qabu waan irraa barbaaddu qofa natti himi. Dooti dur nama na hubatu turte. Mee ofii kee durii yaadimee dura akkatti na hubattu. Jaalalumaan osoo xumuratte immoo gaariidha malee akkasitti humnaan jaalalan dhufu. Waan barbaadde natti maddu siin jedheera. Waan isirraa barbaadu har'as boris jaalala keenyadha. Jaalala keenyatti yoo deebine maal sitti fakkaata? Kana qofa naa deebisi. Jaalala. Hiikaan jaalalaa siif galeera amma hiikaan jaalalaa siif hin galle. Murteessuu hin danda'u. Yoo hiikaan jaalalaa naaf galeera jette immoo murteessuu hin danda'a. Hiikaan jaalalaa naa galeera da'oo. Hiikaan jaalalaa naa galee jennaan amma lubbuu koo dabarsutti ga'e. Waan yaadisitti immoo. Natti himi. Oolmaa keenya durii yeroo jaalalaa wajjin dabarsine hunduma isaayyuu yaadeera. Har'a yoo wajjin oolle maal sitti fakkaata? Doog. Rakkoon qaban iyyuu si yaadeera. Garuu lammataa jireenya keenya keessa sanyiin galee jennaan waan hin dhiisu sitti hin fakkaatin. Dhiiraa jiru dhiirummaan hin jiru jedhanii mammaakuu miti. Sanyiin lammataa jireenya keenya keessa galataan innis dhiirummaa isaa anis dhiirummaa kootti nan agarsiisa. Waliin gallaa amma ammaatti taatee gaddatee fakkaataan itti ofirraa deebisee taa'uu ana beeka. Galeenaa isaa ta'e isaan beeku. Haa ta'u isaa soomsaan barbaadu. Rakkoon qabu wajjin ooluu dandeenya. Ani isatti na jaallattu gararraatti si jaalladha. Maanamma maaramtee garaa koo na raasta. Maanamma maaramtee garaa koo na raasta. Baraaree yoon dhufee sarkaa warraa jirta. Baraaree yoon dhufee sarkaa warraa jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini. Ana malee kabiraa hin jaallatini. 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 Sanyii. Maaliin nu gadi goore? Eeyyee nu argee gadi gore. Naannee nutti dhufuu danda'a waan ta'eef asirra gadi buunu.
gaafan si wajjin oolu qilleensa nagaa akka nama bosona Oromiyaa keessa deemee daawwataa jirutti qilleensi nagaa tokko dhufee keessa kootti nama waaqa giditti nagaa koo gammachuu koo waan hundaa koo akka taate beektaa? Bareecheen beeka. Atumti bareechitee naaf beekuun kiyyuu haa tokkodha. Guyyaan irraa darbee bor guyyaa gammachuun akka jiru rakkoon itti dhufe hundumaa isaa dandamannee gammachuu jaalalaan waan hundumaatiin guutuu taane akka jiraannu yeroo hundayyoo hawwii keessumaa immoo jaalallee koo taatee waamamuu keetti jaalallee keetee waamamuu kootti baay'ee tokkoon gammada. Ani yuudoo haadha manaa keetii haadha ijoollee keetii gara fuulduraatti waamamuu koof baay'een gammada. Baay'ee si jaalladha. Garuu maal ta'e fuulli kee jijjiirameera? Xiqqoo naaf ibsi waan ta'eef sitti hima. Xiqqoo maaliin si ibsare? Bahartaa maaf na dhoksitaa? Maal taatee maaltu ta'e? Moo gammachuudha? Hamma dhuguma naafsitu akka kanatti wal hubannee akka kanatti jaalala keenyatti deebinee an dhugaa manaan jiru. Boo'icha gammachuudha jechuudha. Boo'icha gammachuudha taanaan haa ta'u boo'icha gaddaadha taanaan garuu anis boo'isi duukaa hirmaachuu barbaada. Ani immoo boo'icha kee waan hin argu barbaadisitti fakkaata. Ani illee gammachuufan boo'e. Dooyi koo guyyaan sun hundumtuu darbeera. Garuu kan hin jiru sanyii waan tokko sitti hin dubbanne sagalee dheengadda. Lakkinnoo waayyuu natti hin dubbanne sayyoo akkanitti gammadaanu natti dubbachuu dhiisuusaa. Garuu sanyiitti nuti sabshaalumuu qabna. Sanyiin sababa malee callisee sitti fakkaata? Sababa malee miti. Garuu waanuma fedheef iyyuu of dageettee hin taa'in. Tole? Tole da'uuko. Yeroo hundumaa baay'een si jaalladha. Waaqayyo amaatii guyyaa tokko yoo nan dhageessisiin. Baay'ee masa jaalladha. Inni laalaata bilbilli kun immoo haaraadha. Kaasika. Hello? Hello da'u. Akkam nagaa keeti? Nagaa kudha galata isaa. Baga nagaa kinaaf taate sagalee kudhan nan barreemu. Eenyu jedhu? Ana jaalallee kee durii sana si bilbilaa jira. Jaalallee kee durii? Eenyuun ati jaalalleen isaa dura? Maal taate? Kanarra maalis sirraa eega? Ana bilbilee sitti fakkaate moo? Kun immoo tapha sanyii yoo inni hin taane ta'e ani da'oo miti. Ariifattee waan hin taane keessan galiin. Maal taate mataa keessi dhukkubamoo kana keessatti na daddarbataa deemtu? Budiima keessatti maal? Da'oo natti ta'uu deessitu shamarran qabateetu magaalaa keessa naanna'aa jiramti kun. Ati immoo asii mana teessee da'oo itti afaan bantee boossa gaafa waa'ee da'oo kaasesitti. Hin amantaas hin amansiisamu waa hunda isaaf. Da'oon maal godhe maal sitti balleesse? Geemii kee kana dhiisi jennaan inuma diddeemiti ati. Hafachuu balleessaan isaa maalidha? Hamma yoomitti horii taatati waan sitti meemaafinna keessu shamarran hammatee magaalaa keessa naanna'aa jira. Bakkee keessa deemaa jira. Na dhagayi na amanu yoo baatte immoo nama baay'ee agarsiiseera si amansiisuu hin danda'a. Kanaafidhaa kanatti mana keessaa gotottee gadi na baasteef. An kanan siin jedhume da'oon obboleettiin qabu firaan qabu. Yoo dhuguma na amansiisuu barbaadde immoo suuraa fidiitii natti agarsiisi. Isaa shamarranii wajjin deemu kaasiitii fidii natti agarsiisa. Sayyuu ganaan obboleettii keedhaa jedhee gaafadha. Ati giiftii koo inni qoricha weessitti buuseera. Adooddeetta namummaa gatteetta kana caala turime kana caala wanta sitti maalirraa barbaadati an obboleessa keetiif akkati badduun barbaadaa moo anaan naamanuu dadhabde anaan naamanurra isaa manuu filatte miti an obboleessa kee dhiisteessa filatte miti rakkoon qabu kanaan booda waa'een keessan allaallatu dhiisi mucaan kun sin fayyaduu sin jedhe sitti meera waa'een keessan allaallatu ganaa viidiyoo fi suuraa argitee na amanta miti anaan. Natu akka inni shamarran sobee shamarranii wajjin akka inni deemu lafa kaasesitti mamti. Tole rakkoon qabu kanaan booda obbolummaa mana keenya immoo asirratti dhaabata shide. Na amani dha. Anaan akka balsee mini dha. Tole haa ta'u bara obbolaan harkarraa wal irratti kaasuuf ga'e. Rakkoon qabu hin galtamni.
Maal taate? Waan inni hin taane maaltu jira? Eenyu waliin magaalaa keessa naanna'aa oolteeti? Yoom? Yoomii isaa maal gootati? Yeroo isaas akkanirra deebi'e sitti moo barbaadde? Dooyi tasgabbaa'ii na haasofsiisi. Eenyu wajjin akkan deemee na shakkite moo sadeen gaddaa bilbilameen naan fiigdee na biraa sokkite sana ittiin adda baasuuf moo maal jechuu keedha? Waan dhugaan dhagee dhufe doo. Kana booddee yoo na amante na amani. Obsa tokko siif hin qaban. Obsa tokko naaf hin qabdu miti. Mudannoon jireenyaa naafati wajjin dabarsin hin ga'a. Maal ta'a yoo adda baane? Maal ta'a yoo jireenya mataa keenyaa jiran? Abdii sirraa kuteeraan. Eengadda gaafati. Waan ta'an hin jaallatin utuu ofii keetii as keessaa mo'attee jiraataa jirtu na biraa fiiddee sokkite baay'ee natti dhagaamee of keessaa si baasaan jiraan. Maal ta'a yoo qofaa jiran? Maal ta'a yoo olleessin adda baane? Sadarkaa kanarra ogeesseetta akka adda baanuu murteessiteetta edaa. Uyyuudui. Kana jechuun rakkoo addunyaa mataa koo keessaa naa bahii naan hin jettu. Hariiroon keessan amma kanarra yugeera. Ani baay'een si jaalladha, baay'een si kabaja. Sirraa adda ba'uus hin barbaaduun ture. Garuu immoo sanyiin ati wanta dhugaa hin taane tokkoon jireenya koo batabbattu. Kara jaalalaa, kara dhugaa ta'e tokkoon kottu adda baanii jireenya keenya jiraanna. Hin ta'u? Natti mika. Doo dhuguma narraa adda baateen jiraatta? Jireenya sii ta'a? Anaafati koo waadaa qabnaa. Rakkinoota meeqa waan meeqa mudannoo meeqa wajjin dabarsine waan tokko na amani siin jechuun koo ammati narraa adda ba'uuf si murteessisa? Eeyyee. Ani nama tasgabbaa'ee jireenya mataa isaa jiraachuu barbaadudha. Jireenya tasgabbaa'aan immoo na baqata hin beekta. Baay'ee obseera. Carraas siif kenneera. Kanaaf itti yaadee mana akka adda baanu murteessi. Tole jedhii fudhadhu. Narraa adda baatee dhuguma gammachuu sii kenna taanaan kan gammachuun kee yeroo kamittuu na gammachiisa. Dhugaa jiru tokko sitti mudooyku. Mudannoo nuti jireenyaaf dabarsine waan baay'ee ulfaatudha. Sis miidhee ofii kootis miidhamuudha. Qofummaa keenya nuuf wayya. Mee qofaa taanee walaa dhaggeeffannu. Jaalalli maal ta'ee gaaficha barraani. Kanaafuu yaada koo fudhadhu. Rakkoon qabu. Asumaan immoo akka miidhamne waadaanaaf gali. Anis fedhii keessi eeguuf qophiidha. Sirraa adda ba'uun akka nan gammachiisne hin beektamu. Wal wajjin jiraannee gubachaa jiraachuurra akkasittiin jiraachuurra yoo jireenya qofaa jiraannee wayya jedhe gaddamma kana keessummeessuu hin barbaadu. Malee si jibbee miti. Nu hubadhu. Gammachuun kee gammachuu koodha. Wanti sitti tolu kamiyyuu natti tola. Kanaaf kana booddee gara jireenya kee dhufee si jeequun barbaadu. Nagaan ture baay'ee kan si jaalladhu immoo hin dagatiin. Dooyi koo waan yaade tokko sitti himu? Eeyyee natti. Tole. Yoo ulfina keenyaaf laatte jireenya tasgabbaa tokko hin jiraanna jedhee yaada. Itti yaadi. Yoo ulfina keenyaa laatte jireenya tasgabbii qabu hin jiraanna? Maaloo waaqa koo maal qorumsa amma kana ga'u? Akkam? Nagaa koodhaaf gamati. Maaf na barbaadde? Sadeen gaddaa maalirraan geessi? Akkamidha yaadi kee? Waan hin murteessu tokko iyyuu hin qabu. Murtoo kanas narraan eegin. Maal jechuudha itti yaadi isin hin jenne moo gaaficha? Takkaa dubbadheera murtoo kana narraan eeginii siin jedheen dhageessu. Hin murteessine murtoo kanas irraan eegu? Na jaallatta jedhama? Natti himi kan na jaallattaati? Akkan si jaalladhu hin beektu? Akkan siif amanamu hin beektu? Akkamittiin na jaallattaa naan jetta? Eeyyee sin jaalladha. Erga na jaallatte ta'e immoo isan siin jedhe sanatti walii gali. Sitti ulfaata jedhee yaadu. Eeyyee murteessuun sanatti cima. Kana raawwadhee ka'ee ganaan immoo miillatti si kufa. Ammayyuu akkanitti si kadhataa natu beeka anaaf jireenya koodhaam. Erga na jaallatte taate maaliif naaf hin jiraattu? Jaalalaaf kana wanti walitti fidu tokkoyyuu hin jiru. Jaalalaaf kana maaltu walitti fidaa? Eeyyee. Jaalalaaf kana maaltu walitti fidaa? Eeyyee maaltu walitti fida? Murteessuu hin danda'u? Maaliif murteessuu hin dandeessu? Eenyu dhufee si murteessa ree?
Jireenya miti moo inni wal jaallachaa jiru wajjiniin inni nuti waan meeqa wajjin dabarsaaru jireenya miti moo inni mudannoo kee meeqa wajjin si jaalladhee si wajjin jiru jaalala miti moo? Jaalala miti siin jenne garuu moo gocha kanan goonu. Amma gaa jechuudha amma kana godhutti sanyiin inni isu sanyiinis inni isu anis amma kana godhutti sin jaalladhu. Kana godhu malee jette taanaan jaalalli keenya suma irratti dhaabbatu. Kanaaf jaalala moo wanti walitti fidu tokko iyyuu hin jiru. Tasumaan kana moo murteessuu hin danda'u. Jaalalli koof jaalalli kee moo kana malee ta'u taanaan asirratti dhaabbatu. Maan fakkorsun amma kana ga'ure. Isa yoon fakkarte siin taane miti yaada kootti walii galuu hin dandeessu miti deemuu dandeessa. Bor garuu gaabbitee fuula koo dura akka hin dhumne. Akkuma gaabbitee fuula koo dura hin dhumne sitti meera deemuu dandeessa. Dhugumaa idook maaliif kana yaaduu murteessitee dook? Deemee jedheera. Toletti mari'annaan. Nu miidha waan ta'eef hidhatti mari'anna kaa. Amma jaalalli keenya dhaabbatu jetteeni siif kabajeera. Jaalalli keenya dhaabbatu jetteetta miti deemuu dandeessaa? Dhaabbanni haasa'urra kottu teenya haasa'unaan ariifatiniiti. Tole rakkoon qabaadee. Maal yaadaa jirta? Natti himuu dandeessaa? Wanti kun gaariidha jettee yaaddaati. Kana naaf deebisi. Eeyyee, anaaf si gidduutti gaariidha jedhee yaada. Sababni isaa immoo haalli jaalala keenyaan xiqqeessa jedhee yaadu. Waliif obsinaa malee walirraa fagaanna. Waan baay'ee waliin beekuuf, waan baay'ee waliin dabarsuuf gochi kun gahee guddaa qaba. Taatee kana booddee an akkam ta'u ati immoo akkam taata. Keessattuu immoo an akkaman ta'a. Kanaaf amma haasaa kana keessaa baanee waan biraa haasofna. Booda garuu diduun hin danda'amu. Lachuma keenya yaadee waan tokkummaadhaan furmaata ta'uudha tole. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Ammam? Baay'ee. Doyko. Ooko. Isa waa'ee karaa durbaa sanyii faan dhufanii haasaa wal keessa fuudhan kana lammataa yaadichaan fudhate. Engadda baay'ee ariifattee iddoon dhaabbaddutti na dhiifte sokkite. Si'a meeqa bilbileen kan hin dhufee kootti jireenya koottis deebisisi. Utuma ta'e iyyuu ana miti kan bilbile ishee bilbile miti bilbiluu dandeessi. Jechuun koo ani isheen jaallanne waan ta'eef maaltu si aarse waan akkasii dhiisi lammata. Yoo na wajjin turuu barbaadde yoo na jaallattee ofii keenyaaf laatta ta'e tole. Tole. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Kaa'imee deemnee laaqana nyaanna. Tole. Maaloo akka abbaasaa bareedee isaa maaloo maaliin godhagaa? Of deemsi isaallee akkuma isaa duriidha. Baabbii? Qacooyyee. Amanaan jiru. Qacooko. Ooko. Baabbii dhugaa akkanitti si yaadaa ture? Ani yoo akkanitti si yaadaa ture kana jedhee akkanitti sitti himu tokko iyyuu hin qabu. Jirtaati? Eessaa baatee? Biyyoo koo ijoollummaan dhufe dhugumaan si argadhee? Of gooftaa si haa galatu. Sin argan seene dhugaa. Qacoo akkamittiin dhufte? Isa booddee sitti maal sii godha? Uumaa koo galata kee. Baay'ee gammadeera. Si wajjin guddadhee hariiroo jaalalaa uumne yeroo nuti reefu guddinarra jirrutti na dhiistee deemuun kee baay'ee na miidhee ture. Jaalladhee miti manis. Garuu waa tokko qofan si gaafadha. Asin turtaa? Eeyyanan tura. Dhugaa? Dhugaa. Maammiinis mana jirti manni keenya saknaadha. Akkamittiin akka itti barte naaf hin galle. Garuu gammeen isii rakkoo keessan jiraa jedhee naa bilbilee ture. Gammee akka ati wanta ati beektu ittan sitti himaa jira miidiyaa koo tokkodha. Kanaafuu isa bukkeessan deemaati bilbila kee naa laattee si bilbilaanii. Rakkoon qabu miti? Rakkoon qabu garuu gammee na bilbilchiisee. Dhugaa moo? Dhugaa. Eessatti wal agartan? Naannoo mana keenya duriitti. Dinqiin kennu bilbila keenyatti beemma. 9 54 33 Qacooyyee si arguu kootti baay'ee gammadeera. Anis baay'ee. Haa ta'u siin bilbilaati? Hin badin siin bilbilaa mana galiin ba'a. Rakkoon qabu. Tole tole. Waaqa koo namatu baabbii argee. Isayyuu siin bilbila naan jedha. Oo maaluman jedhaa?
Doi. Xiqqoonnaa battaa waan sitti himaa. Nagaan dursuure. Akkam? Kamati. Nagaa dhamti. Nagaa. Waan ta'in sitti badheensi barbaadaa ture. Akka tasaa ta'e amma immoo sin argi. Maal ture beektaa? Baddeetta. Dhugaan sitti himaa baddeetta ammati. Maal jechuudhaan akkasii immoo? Maal seete? Akkasittiin sitti mogootiif illee dhiifa manaa godhi. Natti mikaarifachaan jiraan. Waan kan biraas irra deebistee nan gaafatini jaalalleen da'oo isheen xiqqummaadhaa kaasanii wal jaallachaa turan dhufteetti waan sii ta'e filadhu. Maal? Jaalallee da'oo ishee xiqqummaa kaasanii wal jaallatanii? Eenoo. Abjuudha moo dhugaadhaa? Aan sitti meera. Gammeen natti mette nama tokkotti dubbattee nan immoo goyyamteetta. Siif galee? Waan dhugaa tokko sitti himuuf kolfaaf tapha kee kana yeroo baay'ee yaadaa ture. Anillee kolfa keef tapha kee kana baay'ee yaadeera dhugaa. Aniyyuu baay'ee yaadeen ture. Garuu baay'ee barfatteetta. Maal jechuudha? Marfatte jechuun kun maal jechuudha beektaa? Baay'ee baddee turteetta. Seegaan ture. Seegaa turuu kootti miidhameera. Ergasii immoo hiriyaa baafadhee wajjin jira. Maaf jaallattee isheen hin jedhu. Akkan barfadhe sirriitti bareechee beeka. Garuu immoo anammayyuu baay'een si jaalladha. Ati anaaf kan jalqabaa godha. Noobachuu keetiif baay'ee galatoomna. Garuu akkamittiin mana keenya bira dhufte gaaffiidha ammayyuu. Mana keenya bira akkamittiin beektee dhufte gadda. Ammayyuu anaaf gaaffiidha. Isanatti immoo dandeessa akkamitti akka dhufte. Utuun sitti himuuf jedhu na gaafatteessa. Anammayyuu yaadaan jira. Maarree akkamittiin akka dhufte natti himi kaa'ama. Naannoo mana keenya dura osoo deemuun gammee arga. Akkasina adoo sin gaddisiisuun. Doi. Natti mika sin gaddisiisu. Eenyudha isheen? Ishee tan manaan dichaa turteedha moo?